للطريق مشاعل الأنوار، هم للنسيم عبيره الفوار، هم قادة رفعوا التميز راية، هم في العزيمة همة الأنصار، لبناء جيل رائد بسلاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وتركنا على المهجة البيضاء لا يضيقنا إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، موضوعنا اليوم ماذا ودعنا في الفصول التي تتكرر علينا. إذا شيطان الله وقفتي وقال ربي قد هيت قرقار صفتي لك يا رحمة قد نبي رحمة قد قرقار سنقودتي وفصول وجعل يوكيروتي وقا كيستي يرو أفو مواسم مولانا النفط ربيع خريفة شتاء صيفي وانجي أمكن yeroo bonaa yeroo gannaa waggatti nurra naannofti, ilma namaa kanarra naannofti, waan qabattu qabattee nurra naannofti, duba waan qabbantee nurra naannofti, ho'iin dhufa, waan biraatti dhufa, waan biraatti dhufa. Waan nurra naanna'u kana keessa maal irraa fayyadamne, yookaan maal keessa kaayanne, yookaan maal itti dabarfanne. Shitaan yookaan qabbantee amma dhufte waggaa malee, yookaan abbaa itti deebi'e itti deebi'e ittiin deebi'u. Kanaafuu waan nurra naanna'u kana jiruu keenya keessatti, waan nurra naanna'u kana keessatti maal dhokkaayanii. إن من آيات الله الساطعة والشاهدة بأنه لا إله إلا الله. ملكة قدة ملكة قدة كواتك كوان برام برباچمne tokkochummaa rabbii uumee keessatti malkanni guddaan tokko kan namni kulli ilaalee argu, kan namni kulli itti dhaga'amu, خلق الليل والنهار، halkanii fi waan guyyaa jedhamu kana. Halkan kun akkam jira? Maaltu isa keessa jira? Guyyaan akkam jira? Maaltu isa keessa argama? Osoo guyyaan kun abada ta'e maal ta'uu qaba? Osoo halkan dhufuu baate, odoo yoo dhiite bari'uu baatte, maaltu argama? Duba wanni guddoo rabbii uumma tokkochummaa isaa irratti mallatteessisu خلق الليل والنهار، halkanii guyyaa uumuu kana. أما الليل وقع في أيام في تربة والجنة تفتي والجنة تروكنا فصول أربعة وأنا جلمت ربي ما جلوان كان إن في اختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. حتى الدنيا والأبوس حتى في الدنيا تروكون سينكون بيه وكيس دينكون لآيات لأولي الألباب. ور فكروا يوكور لالو مركز قدام جل ربي namni ilaallee muta'amminii warri dhiyoo koonii kana waan uumamnee keessa jiru, wanta kana akkanaan keessa waan rabbiin itti nu uume fi waan rabbiin nu uume kana illee akkanaan keessa waa irraa fikraa fudhachuu qaba. Namni xiinxallee waan rabbiin duniyaa tana keessa kaayee akka duniyaa deemtu kana keessatti hikamarra osoo halkan zamanni kuni kulliin shitaa'uma ta'e, osoo qabbanni wajjin kulliin seefiin argamuu baatee shitaa'uma yookaan gannuma kana yookaan qabbanuma kana taate, oduu wayita seefiin argamu shitaani dhufuu baatee wajjin kulliin oquma taate, maaltu argama? Silaa masaaliin faayidaan garagaraa jiruun ilma namaa kun kulli wal osoo itti kulliin gannuma ta'e, osoo itti kulliin boruma ta'e jijjiiramuu baase, oduu halkan osoo bari'uu baate, oduu guyyaan osoo dhi'uu baate, jiruun ilma namaa kun koowwan kun akka itti jiru kun kulliin silaa wal qaba. Masaaliin wayita tokko keessa argamu, wayita tokko keessa argamu. Kanaafuu rabbiin kulli yerootu waan isaa munaasaba, itti gannallee waan gannaa munaasabaa qabu, wayita bonallee waan bonaa munaasabaa qabu rabbiin godhe shitaa fi seefirra. Amma jiru waytiin argannu, waytii amma qabbanaa kan jiru kana keessatti maaltu argama? Duniyaan mee maaltu duraan bakkeen tun oo'a turte, amma qabbanaa maaltu argamaa jira? Jijjiiramoo bakka kanatti jira. Kana keessatti. Haraaran yookaan oo'i waan jedhamu kun buxuun arge oo'i duraan asitti nufitu hagaatti gaddeebi'ee achitti lafti danfaa jira. Haraaran jibaala fi gaara fi waan gara garaatitti hidda gara gadaanutti galee amma haraaraa oo'i kun achi danfaa jira. Eegas immoo waytichitaani kun baree oo'i dhufee oo'i ol garagalcha aduun simaarri gara garaa aseenni gara garaa lafarraa eegas ol dhufa. Duuba kulliin shitaa kulliin waan jijjiiramuu kun kulliin faayidaa oduu faayidaa akkanaan dawaama ta'ee waan jijjiiramu wayituu ta'uu baatte silaa faayidaa wayituu ilma namaatiin argamu. Eegasi gaafa san immoo qabbanti tun lafa jalatti gad deebiti wayita oo'i dhufu qabbanti lafa jalatti gad deebiti wayita qabbanti dhufu oo'i lafa jalatti gad deebi'a. Kanaan sahaabatu argamaa eegatiin maxaraa fi yookaan mootuu rooba fi saljii fi waan garagaraatu argama. Waan kanaan ilmi namaa jiraata waanuma kanaafuu wayita oo'i dhufu jismiin namaatii fi jismiin hayawaanaa kalallaafee walii keessan wayita qabbanti qilleensa qabbanaa kana jabeesse ilma namaatii fi hayawaanallee waan lafa jirullee akkuma san quwwaa waan xabi'allee argamti. Waan amma oo'i qabbanti jabeesse kana eegasii dhufee oo'i laaffisa. Akka kana uuman ilma namaa kun wal jalaa fi wal duwwa deemti. Oo'i amma nu irraa himannu yookaan qabbanti nu irraa himannu kuni kan moo oduu isiin nurraa deemte jennee itti hawwinu kuni isiin nafasa min anfaasi jahannama hafuura rabbiin kadhatteetinu ganna keessa wayita takkitti qabbanarraa hafuura baafatti hafuura santu nutti dhagama. Oo'a keessallee oo'i ibiddi wal nyaatee rabbiin kadhatee wayita takka samarii keessa yookaan hafuura baafata sanirraa oo'i kun nutti argama achirraa argama. Kanaafuu Abi Hureyra yoo odeessu anna nabiyya qaala rasuuli rabbii odeesse Abi Hureyra irraa ijtakatin naar ilaa rabbihaa ibiddi jahannam rabbiin nu maraa irraa hama ganfachiisu ibiddi jahannam badduun sun rabbii ufiititti himattee faqaalat yaa rabbi akala ba'duna alba'd wal nyaate ibiddi ufumaayyuu wal nyaanne qabbantillee ufumaayyuu wal nyaate nu rahmat nu mootuu hafuura baafachiisaa rabbiin kadhattee jennaan rabbiin shitaa keessallee qabbanta sun achirraa dhufti ammallee seefii keessallee oo'arraa oo'i sun hafuura baafattee eegasii duniyaa kanatti argamti. Kanaafuu wanni argamu kuni kulli haraara fi oo'a fi qabbanaa fi wanni argamu kuni kulli hikmaa wayiiti fi yookaan mootuu lafasa jahannam hafuura baafachuu sanirraayi rakkinnaa fi wanni rakkinni xiqqoon duratti argamu kunillee achirraa argama. Duuba akkuma Abdallah bin Abbaas odeesse qaala yastaqiisu ahlun naari ibidda jahannamirraa warri jahannam yookaan ibidda keessatti rabbiin kalaqe yookaan rabbiin ibiddaaf uumee macasaa ofiitiin ibidda seenan istiqaasaa barbaadan oo'arraa fayuqaasuuna warri jahannam oo'arraa itti jabaatee maal duuba istiqaasaa yookaan kadhatan maali waan qabbana wayii hafuuruma wayii kadhatanii rabbirra kadhatanii jennaan eegasii wanni isaan itti rabbiin isaanii birmatu maal birii hin baaridati qabbana yookaan mootu qilleensa gogaa yookaan qilleensa qabbana ka lafee namaa caccabsu warri jahannamillee yoo ibiddarraa ibiddi isaan gubee ibiddi ufiifuu wal nyaatee nama keessa jiru wajjin rabbi rakkaatan istighaasaa yookaan immoo qabbanuma wayii waan nu qabbaneessu wanni isaan qabbaneessan yookaan wanni isaan argatan bubbee yookaan bubbee qabbanooftuu bubbee badduu taqabbala malee waan biraa yookaan rakkina malee rakkina hin daballe kan moo idaama namaa lafee namaa caccabsitu kanaan rabbiin istighaasaa isaanii godha. Kanaafuu warri rabbi itti kalaqe suni raahaan goran ibiddarra ammallee bardii isiitirra leen amananii akkasumatti jiraatan. Qaala mujaahidummaa jedhe warri mootuu jahannam zamhariira yookaan mootuu qabbanti baddan faayidaa waqa'uu fiha yoommoo isii keessa waan ibidda yookaan qabbana jismii namaa kana caccabsu keessatti jiraatan. Wakaala ka'abu inna fi jahannama bardan barditu jira jedhe laga jahannam san keessa qabbanti foon namaa kana kukkutu yastaqiisuuna eegasii ufiifuu itti jabaattee kanarra maal istigaasaa barbaadan birmata barbaadan mo'raahaa wayiitiin fatammalu yaa ibaadallah eega ibiddi ufiifuu wal nyaatte raahaa barbaadde akka raahaa gootu qabbanti ufiifuu wal nyaatte duuba wamaa baalu man fiiha ka isiinuu wal nyaattu warri rabbi itti qaddaree isii keessa jiru mee maaltu isaaf jira. Kanaafuu duuba maaltu xiinxalluun nurra jira waan argamuu fi waan nurratti dhufu kana keessattu ayyu masiiru yantaziruna maaltu nu eeggataa jira akka mootummaa waan makluuqa uumamee kor waayyu jaadun hayyaana ibidda jahannamta irraa odeessinu tanaafi yookaan mootuu qabbanaa fi oo'a irraa odeessinu kanarra maal qopheeffanne jedhee namni kun dhufe yaadachuu qaba. وأي حسنات عملناها وان غاري وان سنمراتيس وان إبد بدا سن في قبل بدو سنمراتيس حسنا وان غاري سيد برسي دوبنا نغافتو قبل نفسه في وان نتهم كذا وان استعمل نتهم كذا مال قبل حسنات الرا وان غاري مال قبل فن جري غافتو قبل او ادمنا على مال حسنان دلين يو كوان غارين دلين يو كوان هند دلين جنة اتنيا مال جنة غافتو قبل جدو كنا كيست akka waan rabbiin warra waan badduu dalagee qopheessan irraa akkana gaabaan jiruu kenna fi akiraa kenna keessatti illee kanaafuu duuba ayyaanni qabbanaa kun wayta akkanatti qabbanti nutti buutu wayta oo'aa oo'ee nutti bu'u kun waa hedduu nu yaadachiif duuba maal yaadachuu qabna nu akka keessattuu warri rabbiin biyya akkanaa keessa jiru biyya nagayaatii fi biyya waan kulli raahaa keessa ka jiru kun warra waan raahaa nu arganne faana argate wanni beekuu qabnu amma yoo wayta raahaa nu keessa jiru kana raahaan kun duniyaa kana kullii keessatti namni kullii raahaa kana keessa hin jiru ka wayta qabbanaa waan qabban ofirraa tiisnu hin arginu ka wayta immoo oo'aa waan oo'u ofirraa laaffifnu argannu kana duniyaa kana keessatti namni kulliin haala kanatti hin jiru duuba warra waan nu arganne kana hin argatinii maal yaadannee aqiidaa keessatti warra obboleeyyan keenya islaamaa kamaa shaariq ardi wa magaariba bakka duniyaan kun jirtu jiru qabbanti tun akkuma warra waa qabu kana irratti buute warra waan qabne irratti illee buute duuba wayta waa arganne kana wayta waa balaan bu'an kana warra san yaadanne obboleeyyan keenya bakka kullii ka jiran ummata islaamaa qadibtanu ka rabbiin imtihaana godhe waan akkanaa kana qabbanti gaarii maal wanni qabbanarra badduu akka hiyyummaatii fi akka beelatii fi akka faqriitii fi akka nagaa dhabu waan gaggaraa waan garigarii waan baddurra wayta waa balaan nurratti bu'u kana wayta ijumaan agarru nurratti bu'u osoo hin ta'in wayta rakkinna ijaan agarru kana ummata keenya ka rakkinna biraa keessa jiru yaadanne warra isa waan ofirraa waan kanaan keessa warra hin qabne yaadanne moo yaadanne min bardi wachitaayin warra jismiin isaanii waa qullaa deemu warra garaan isaanii qullaa warra immoo dugda fi yookaan bakkeen itti gaaddiseeffate wayii hin jirre wayta jechuun kiyya wayta waa rakkinni argamu kana rakkinna kana ijaan arga qabbana arginu tana ijaan argina malee nuti huccee nu miitee homaa waan nurra bal'iste hin qabdu maali waan ofirraa tiisuu hin qabnu warra waan kana ofirraa tiisuu hin dandeenye yaadanne moo yaadanne وهل سألنا أن الله ربي دررا كان ربي ورسن الراني فوق أجوه خوفي سن الله ويتتوك ربي قياتك يوم دنيا كيست إبراهيم فوقا كل مسلم الراني فوقا أما أمر لا يعنينا سلا وني كن إسان ومالين أنتق جنات ما إذا تسبر رمو أمة سن يوم ما ربي لمور أما يوم ما في لكن غرغرا هي ربي رها قولوا لنا مر كنافو أمة سن أمر سن نومتي نبيرن نجين هيت أنت رانو باس جنين دقن نمو يادن ور ربي أما نجا بكتوك كوكين ويتبرن لكن تفيدوني أمر أمر ربي مو إن أمنم فلا يأمن مكر الله إلى القوم الكافرون كنافون برباد من أمرت الله يسمعنا نما اتهاجا جرو ويتركن أرجوكان ويتركن جماعة أرجو ودوركن تكون تي ويتجماعة أرجو كان نما ركنا كيس جرو يا ده چون رجرا وان دان دان مو دعاء لنا صوتا دعاء ويتما ركنا أرجو كان ركنا كورا وان وفراتي سنون كنا هنكمل ربي إنساني هلاف سنة أسود دعاء يقولون لنتاتي كم مو غرغار آنجو أسو غرغار لنتاتي نورجرا إذا دعاء إنسان دقت شو أبو شتاء مو ولي قالت شتاء يو كم مو أبان يو كم مو جنن إبرابون نكوني ورا قريتي ورا من كوتتي ويتراحت ورا بيت أمني ربي وفي وجين جروف ويتين أما يرون أسمرا نكيس جركون ويتراحت مالي ساريتون إذا كيس ربي تكلا ووان قاري دلقون أنواع طاعة طاعة ربي تيوان ربي تكلا ونين عبادة ربي وابايه waan guddoo godhan keessaa guddinni isaa wayta kana waan rabbi ittiin kalaamantu jira. فقد جاء في حديث أبي سعيد الخدري أوديفم عن النبي رسول رحمة الله قال الشتاء شتاء جنكم قبنتكم ربيع المؤمن ويت مؤمن كيس دلقا قد والرب تسكالي سقرته مالي في عند المؤمن مؤمن مالي في مؤمن عند الشتاء كيس يتقبنا كنا على صيام النهار بيان قبابته halkan dheerate guyyaa gabaabaa kana mu'minni waytamara soomuu danda'a ibaadan soomaa on rabbi ittiin kalaawan hin jiru ida waytii mu'mintoonni warra rabbi ittiin kalaawu warri duniyaa tana haqiiqaa isiitti beeku. Akka nuti duniyaa wanni rakkina qabnu duniyaa tan haqiiqaa duniyaa ittiin beeynu. Duniyaa kana ganduma gaarii isaa kama keessa jiraatan si namni waan akkasiitiin. Warri duniyaa kana haqiiqaa isiititti beekee wayta chitaa kana wayta qabbanaa kana irraa galaa godhata. Guyyaa immoo soomuun halkan immoo qur'aana qara'uun. Maali? Fayna nahaarahu qasiirun guyyaan immoo wayta akkanaa kana gabaabaadha wayta qabbanaa kana. Namni mu'minaa tokko immoo rakkina keessatti hin arguu guyyaa soomuu danda'a. Ammallee halkan keessatti ibaadaa godhachuu ta'a. Ammallee Aamir ibn Mas'uud irraa odeeffame annahu qaala assiyaamu fi shitaa'i. Soomuun yeroo kana sooma guddisuu yeroo kana keessatti yeroo qabbanti jabaatu kana keessatti yeroo guyyaan gabaabatu kana keessatti sooma guddisuun maal ganiimatu durummaadha. Rabbi bira waan gaarii ol kaayachuudha. Wakaan Abu Hurayrata Abi Hurayran sahaaba Rasuulaa maal jedhe yaquul alaa adullukum yaa mu'mintoota yaa warra Rabbitti amane woo isin qajeelchu wal ganiimati waan guddoo irraa milkooftan. Waan guddoo gaafa fuulduree Rabbii dhaabatta irraa milkooftanitti isin akeekuu jennaan qaaluu bala jedhanii gaafatan sahaaban nu akeekanii maal jedha ashitaa wayta sooma wayta qabbanaa kana wayta guyyaan isaa gabaabaa halkan isaa dheeraa kana sooma guddisaa jedhan. Haadha ibnu Mas'uudin Abdallah ibnu Mas'uud maal jedhe yaquul idaa dakhala shitaa'u wayta qabbanti kun seene wayta yeroon qabbanaa kun seene marhaban bishitaa baga dhufte. Baga dhufte jedhaan qabbanaan maali? Guyyaan isaa gabaabaadha keessa sooma guddifna halkan keessa qur'aana qaraan. Fakkaan isaa yoo shitaan itti dhufe qaalu yaa ahla qur'aan yaa warra qur'aana qara'oo qur'aana keessan qara'uu dheeressaa jedhanii. Faqra'uu waqassiruu nahaarakum nahaarri isaa gabaabaadha halkan keessan qur'aana qara'aa halkan dheeraa qur'aana qara'aa guyyaa gabaabaa kana sooma fixaa jedhan. Akkuma kanallee ta'aaqubni halkanii fi guyyaa wal dura deemuun kun halkanii fi guyyaa fi shitaa fi seefii wal dura deemuun kun nama yaadachiifsi ilma namaa rahiilahu duniyaan tun edaa akka tokkotti hin teettu jechuun yaadachiisa. Wanni guddoon asirraa barannu jiruu tanarraa wanni barannu jijjiirama kanarraa wanni barannu wanni haara tokkotti ta'u hin jiru. Qabeenya wayita akka qaba wayita akka fayyaa qabaachuu fayyaa dhabuu argamaa dhabamaa qabbanaa oo'a waluma jala deema. Duuba maal nama yaadachiifte edaa wanni kun waan akka tokkotti ta'atii edaa wanni duniyaa jedhan kun kuraafaata edaa wanni kijibaadha waan hin jedhe jechuu nama yaadachiifte. Maraahila waan karaa namni deemee kutu jechuu ilaa daaril aakhirati gandi namni bakkee wanni itti deemaa jirruu fi wanni deemuuf illee ganda akhiraa jechuun yaadachiifte. Hatta tan ta'e haga safar akka nama safarra jiru akka nama karaa deemaa jiru bakka takkaaf akka nama deemaa jiru jechuu nama yaadachiifte. وإن هذه الأيام والليالي دوب هالكني في دنيا قلنا في بني نورنا نأكل مال صندوق لأعمالنا ساتني بك خيراتك إن كيسة وكان صدقات هيتي خيري درجوت هيتي خيري يادوت هيتي هم تيهاتو ساتني وكيسة والكايتني أكفون دور ربي سنت رقانا ما باتو وأن دليل كان خيري هيتي شري هيتي وهذا يذكرنا أما اللين يادك كل فترة من عامه وقان كني haal isaa akkamitti nurra ta'e jechuun akkamitti guyyaalleen deemaa halkan akkamitti deema jechuun yaquulu shaa'ir namni tokko namni shaa'iraa walaloo jedhu maal jedha madaddaaru wal ayyaamu wal zambu haasilu shaa'ira arabaati maal jedha wajaa rasuul mooti wal qalbu gaafilu na'iimuka fi dunyaa guruurun wa hasratun wa eeshuka fi dunyaa muhaalun wa baaxilu maal jedha مدى الدهر والأيام قيا في هالكني في شتاء في ون كل والأيام والذنب حاصل إسي كيس ور ربين دقت وان بدو هندلقا وجاء رسول الموت ودما هالكني في قيا والجلته ودما شتاء في سيف والجلته رسول الموت كم موته هنا مات في جسمنا ما أدام باشين والقلب غافل وسو قلب تقيادته نعيمك في الدنيا قنني ونجي قنني ويتوجد الدنيا يتوك أرجتها في أمام الله يركبني ولا قنني نعيمك في الدنيا وني قنني لما تفكرت الدنيا غرور دغم قنني ويتوجد الدنيا تنرى على الإيدك هذا ساعة كل كل ساعة كل وقت وني قنني ويتوجد نعيمك في الدنيا غرور وحسرة إيجاسنا دامو ما كسنتين جدل وعيشك في الدنيا جروك كان دنيا حال حرام وأنا أرجم وأنا سندور الليل أرجم لي وأنا ما تلا إلى قيام الساعة والرب إنه خلق إيه رب الجروج تام خلقني دعاء في جروج إنه خلق دوبا شدام بردي جبين مو كبنا توذي الناس المنا ما وان أذابوت وان مو ركنا ما إذا تفيدوا في ربين شريعة الإسلام شريعة فينا. Kanaafuu Rabbiin laaffise wayta mu'mintoota wayta qabbanaa kana wayta oo'aa wayta qabbanti keessattuu akkana jirtu kana kanaafuu Rabbiin laaffise mu'mintoota irratti ba'adii ahkaama shari'aa. Ahkaama shari'aa kana keessatti suuraa salaata keessatti wanni Rabbi rukasa waan jedhamtu tokko jira. Inna Allah yuhibbu an yu'ta rukasuu kamaa yuhibbu an tu'ta adaa'imu. Rabbiin akkuma waan inni ruksaa namaa godhe kan akkuma waajiba isaa waajibi isaa itti dalaguu namarraa fedhu rukasallee waan Rabbiin namaa laaffise Rabbiin nuu laaffise ibaadaa keessatti wayta akkanaa qabbanti jabaattee qabbanti likkii malee jabaattu kana. Rahmata wa shara'a lahum Rabbiin kanaafuu seera nuu godhe almasra alkhuffeeni khuffii lamaan irraa bilisu. Kophee taatu shurraabee jajjaba taatu waan masii jedhan yoommoo wudu'a goonee xahaarannee kaayannee haga guyyaa halkanii fi guyyaa tokko yoo ofirraa hin baasin wayta biraa wudu'a jismii yoo janaaba fi waan biraa hin ta'in fuula fi harkaa fi wudu'a biraa goonee kophee irraan quyyisuu kanaafuu wayta qabbanaa kana. Salaasata ayyaamin musaafir nama musaafiraati fi qanii sadii ammoo nama ganda warra taa'u fi qanii halkanii fi guyyaa wa abaalahumu salaata ammallee kanaafuu Rabbiin salaata halaala nu godhe fi rihaaliin bakkima jirutti yoo qabbatti jabaattee roobni jabaatee bubbeen jabaatee mu'mintoonni rakkinna halaakarra geelachuu yoo sodaatan bakkima jirutti yoo salaata Rabbi ruksaa godhe izaa kaana albardu shadiidan masuuwan bil amtaar yoo bardiin jabaa ta'ee qabbanaa fi rooba fi wanni biraa keessa jiraatte ka ilma namaa azaa goos faqad rawaa Naafi'un Imaam Naafi odeesse an Abdullahi bin Umar azzana bisalaati Abdullahi bin Umar namni sana sunnaa jabeessu hin jiru azzana hin azzana bisalaati salaata fi leelatin zaati bardi halkan qabbanaa keessatti wari'in faqaala alaa salluu fi rihaali bakkuma jirtanitti salaata yoo qabbanti jabaatee rooba fi wanni garagara mumin halaakarraa kutubaanii bakkuma jirtanitti salaata ee Rabbiin shari'atti nu laaffise. Maal jedhe Abdullahi bin Umar summa qaala kaana rasuuli Rabbi يأمر المؤذن مؤذنين أما إذا كان ليلة هل كان قبنا كيست ذات مطر قبنت في روبة في ون براك جبت كيف صلوا في رحالكم بك مجلس أنت صلاة شريعة الإسلام أنا لا فيكم مالي مواسم لكل وأن نرت أم أرجمين وهم أرجمات مقاف ربي لفرت أمتي وما هذا التراكيز ربي دولا في سوق أنا وجهي نمو مؤمني ربي ركمو خيري كجيرو أحمد الكي حقا دنتين بك إبادة تقولن بك جماعة فوق أبا فإنه أجري إسا قدتا أجري مو قدتا نممو ركنا باتتنين بك جماعة فيوك خيري دراكيستي وان أجري قدتا أرغتو ويتكن ويتين سمري فنيفي ويتين أمر فن أجرين غرقل ويتكرا لافا فنيفي ويتكرا جبيننا كان يوك كرا لافا فقور فن أجرين غرقل أسباب ربي معصيانا مرة حق الرمال ورفع الدرجات ربي درجانا ما الفور أسباب هد الدراسة الرمال إسباب الوضوء على المكان ويتقبناك ويتوضوء قولوا بكان جو وضوء بكان جو إلي في فولة في حركة في وان غرغرة ميلا كنا جبسني بك بربادم كل يوم يعني ربي أجري مؤمن هذا ورفع الدرجات. قالوا يا رسول الله رسول ما ربي إسباب الوضوء وكان قول المكاري ويتموك أبناك وكسرت الخطأ إلى المساجد ويتمركنا كنا ديمني قرى مسجدا ديمو كنا أدينا ما ما كتمم وانتظار الصلاة بعد الصلاة فنافو من المؤمنة يقدموا من التكسير في صلاة الوضوء وضوء ويتركنا كنا ويتقبنا كنا أكا قالت لنا في رأيك قبا أكا فوتر ربي ستي ربي نمو إسا يومي قيامة أجري قدار أرغتو كما ينبغي أكون برباد مسلم رت أيام كنا كيستي أيتزود الموغلا أشوان غرغرة دلقا غارية كما فوتر ربي تنجا إسباب تقول ما تسمعون أستغفر الله ربي ولكم. الحمد لله والصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، واعلموا يا عباد الله كيف ربي فإننا لا نزال تفرض الحياة نؤكد كانت أكا هواسا تيتي أكا تفرقو تيتي jiruun kun waan nutti odeessu irra hin deemne wataqallubaatu waa jijjiiramni jiruu kun irra odeessinu dhabamaa fi argamaa fi wanni garagaraa kun nutti odeessu irra hin deemnu wal aryaah wa tanaqqulaatu bubbeen tanaqqulaati si amma ammallee bayaa fi seensatti bubbee jechuun bubbee amma alaa bubbiftu kana jechuun teeknooloojii waan jedhamu kun. Oduu namarraa geessitee kan namatti fiddu waan bakka tokko waan duniyaan keessa jirtu kana bakka tokko fuutee ka fiddu bubbee jenna. Mee bubbee mahaa jennu. Bubbeen tun jijjiiramni isii kun tanaqqulaan bakka tokko bayaa fi seensa fi walitti dhufuun kun wanni kun oduu kanarraa hin deemne wal fitan watana waatu rakkinni garagara. Biyya tokkotti rakkina tokko dhageette, biyya tokkotti rakkina tokko dhageette, tanawwu'aat gosa hedduu qaba. Tanawwu'aat rakkinni garagaraa kaan itti ajjeechaa, kaan faqrii, kaan hiyyummaa waan garagaraatti jira. Wanni kun odeessuurraa hin deemtu maali? Laa tazaalu hin deemtu tuqliidhu ka rakkinni itti fiddu yoo ka sodaachitu yoo ka mudditu kullii nama Rabbitti amanee birabbihi nama Rabbitti amane waan kana yoo dhagaye raaha isa. Waan deemu kana keessa waan namaa fi lafarratti deemu kana keessa akka bubbeen namatti fiddu teknooloojiin tolii zaman ka fidee namatti fiddu kana ka dhaga'u namni Rabbitti amane tokko qalaqarraa yookaan mootuu rakkinnarraa yookaan moo sodaachuurraa yookaan rifachuurraa hin deemu. Namni kun namni Rabbitti amane mu'minin binafsi nafsi ofiitti hin namni Rabbitti amanu ofiitti amanu nama ofitti amanu namni tokko wujuuda ofiitti ufutti kabasha ofitti nama amane tokko wabi haqqii fi wujuudi ani argama kanarratti haqa qaba jechuutti ka amanu. Ofitti amanu jechuun maal? Ani akkuma ilma namaati argama kanarratti haqa qaba jechuun nama haqa qaba. Anillee haqa qabaa namni illee haqa narraa qaba jechuutti ka amane tokkotti rakkinnarraa hin deemne wabi hurriyyatii fi ma yaquulu yafal fi zaalik maali wanni kanarraa haasofnu muntamara li'annanaa qad faqadna nu akka hawaasa akka mujtamaatitti dhabne ولا نزال نفقد أبو تورا له إما أمن اللي أبات ما يجرم أكواس أرواح أبرياء روحي ون قل شباب لفا فاجر مستقبل يوكفون دري حواس خنا أسين الليل أبات ما تر أما الليل أبات ما يجرم قاف ربي نور وان كان جيس وركنا كان نور جيس بين علم الله هذا biyya keenya ganda keessa dhalanne san keessatti wanni irraa haasofnu wanni irraa walitti haasofnu tokko haaluma keenya ka asitti irra jiraannuu fi haaluma keenya ka irraa ganda yaanee yookaan namni gariin dagatee irraa walitti haasofnu. Maali dhabne illee dhaballee jirra arwaaxa ruuhiiwwan gaggaarii babbareeda dhabne jirra laa dhanba lahum kama takka baasee hin qabne ma illaa annahum min haadhihi ummati. Rakkinni isaan qaban ka dhumellee wanni dhumeef ka dhumaa jirullee wanni dhumaa jiruuf ka burqumullee ka iftaan dhumullee wanni dhumuuf laa dhanba lahum illaa innahum min haadhihi ummati hawaasuma kanarraa maqaan isaan qabaniif wanni isaan himatan kulliin hawaasa kanarraa eegatan waan san dhandhamuu qaban dhabamaa fi dhabamullee dhandhamuu qaban. Duuba dambiin isaanii maali? Illaa min haadhihi ummati hawaasa kanarraa ta'uuf akkasitti dhumaman hawaasa kam allatii kasiiran hawaasa haqa ofiirraa waan guddoo dagate akka hawaasitti waan guddoo haqa silaa qabnu lafarratti wujuuda irratti akka hawaasaa jiraachuu akka mujtama'aa jiraachuu qabnu akka insaana makluuqa nama ji'a sagalitti dhateetti akkasumatti jiraannee hawaasa wajjin deemnee duniyaa tana wajjin teknooloojii waan qabu wajjin akkasumas deemuu qabnu. Kanaa akka hawaasa waan guddoo dagatee tokkotti dambiin isaanii ummatu hawaasuma kanarraa ta'uuf kanuma illee dhumaa kanumaa jirullee dhumu. كما فقدنا أكو حق هدو من كرامات كبجل بيجكينا كيستي سنبتام بيك بيا هاتاو كبيت الأبن أباجل وشباب الأباجل هاتاو كما فقدنا أكو أمن هنا في قربة بك مجد أكجب كنا كيست أكو واسع كربي ورا ولتن قبيكا أكو كورا فحج أيدي وكنا كيست أكو أمن هنا مال توحيد الصفوف ولا لا يا ذاك في قلبي كي نتقول وان الراحة سواجه توحيد الدماء إيه تقوها توحيد تكون كلام خارج توحيد الصفوف ولا رأي والجلد يمود أبو يا ذاك لو أنت في دودة أبو أمن وان أمن كانوا وان يوكذا كان اللي كانوا وان يقولوا أمن اللي كانوا مال كيست دوبا إيه كستاني والجلد يمود أمن قلبي تين في هذا كذا ولدت في والجلد أسينا تان تان maaltu nu mudate duuba akkas taanaan eega adda hafnee bakkuma hafnetti hafnee addumaan kun illee garasuma kan baane maafi garuma jirruu fi garuma goduma keessa jiru keessatti eega hafne maaltu argame alatti hafne ka eega qalbiin keenya fi yaadni keenya tokko hin ta'in eega wal jala deemuu hin dandeenye eega tokkochummaa uumachuu hin dandeenye maaltu. وانشبت الدنيا أسفارها. دنيا وان jedhamu kun isti'aaraa jedhanii akka waan duniyaan tun akka waan duniyaan tun kuttee wayii qabdu kuttee wayiin alqooltu qabdu duuba akkas taanee qullatti hafnee jennaan maal duniyaan nu fuute hawaasa keessaa duruu ala jirraa miila tokkochuma wayiin jettu namni nu deemu hin jiru hawaasa keessaa akka duniyaan nu fuute wal yaasu ammallee yaasiin ijibbaan mustaqbala yoo of duratti waan argin yoo hawaasa wayii deemu fi khayrii dalaguun argin of jibbaati jiruma isaa irraa yoo jibbaati kanatu dhufee kottee ofiitiin hawaasa keessa duruu ala jirraami nu fudhate walhiiratu fi hayaati ammallee dhama'uun jiruu keessatti jiruun kun isitu hiira jiruun amma jiraannu kun kulli dhama'a waan haqiiqaa isii irraa hin beekne namni yoo ganama bee galgala maal ta'an beeku eessa deemaa maaltu nu ta'a akkam ta'a dhama osoo rabbiin amantii bareeda kana nuu kenneetiin masiira keenya fi waan taanu fi waan taanutti irkachuu baanne sila halaaka duuba duniyaan tun isiitu dhama duuba adda hafnee wal jala deemuu dadhabnee tokkochummaa dhabnee innaan maal wanni kun rakkinni kun kulliin kottee hawaasa keessaan fudhatee ala nu baasa jiruu haqiiqan isii nam tokko namni haqiiqaa jiruu tana beeke hin jiru haqiiqaa jiruun haqiiqan isii hin beekamne walaa tu'manu khidaa'uha wayta kana nu ganti ibaluun gaaf kam gante ibaluun gaaf kam gante akkamitti nu ganteen duniyaan beekamne walitti qabne keessaa qullaa kaana yookaan walitti qabne ka biraa nyaatee itti gaafatamna duuba duniyaan akkatti nama khaddaati tuni duniyaan akkatti nama ganti tuni duuba kanatu eegasii nu fudhate waan adda hafnee hawaasa keessa walitti qabamnee liidarii dhabnee waan nuun karaa deemnu waan wallaalle adda hafne ka adduma addaan وبدأت الندامة إيجاسي إيجا خدامنا دنيا يو كان برا ترتيو كسي برا تن ندام وسو أكستي وسو أكس كوري وسو أكس جاري وسو أكس نجيتي إسلاف وندم لهذا ولغيره كان في وان براتي بالله وان أما شت إرتها سوي قلبي يجب علينا نرتب واجبه وان أكنات في وان كان فكات وان إبا جنوب الله ما ترتب أن نتشاور ولا غافته مشاورا ووالغافتون كواس ربي ولتم أبي ربي والدين ربي تقطي ووالغافتون نرجع مال ونتساءل نفسنا كأن اللي غافتون وفي اللي وولت اللي مرأتون نفسه كأن اللي غافتون مالي واني غافن واني برأن مال ماذا نفعل مال دلنا في مقابل ذلك وان دي مكان كل در آبتون مال دلقوا قمنا جنة وولت اللي مرأتون قمنا نفسه تنالي مال قوتين ودنا من قافتين قافتشو قمنا وسائل مال واني وان كان رت لافسو وان أمتك كان كهين أجيب هم جلسين رت اللي أجيب هم سلافسو وانا ست اللي ولدت قبيتين عبدي هواسك هناتو وان كان رت لافسو رت مول مرتو قمنا وان هواسك كان بك على جلو كانت نبرقار رت هواسك كم فرقان الدايا في ياد والقود في والدار ديمو تدبون كني دي يو كمو تقبسيتي حطمت يو كمو تقبسيتي أما اللي فناعته الدنيا مثلا ولدت كمني أكيد أكس جاري أكيد أكس ديجي أكس كوري دنيا قاعدة ولا سيدنا هذا ودما أكنا كوري أكنا كوري كيس هذا ودما أكنا كوري أكس كوري أكس كوري جنون يو كبيراترا يو كسينا بيراترا كنافو أكل نفسه تندلين كذا كون بدير الدنيا كيستي والخسران في الآخرة وبدل مشاورة ما إيجا لكن مقلد حصول لهم فايدة وتقول لي هم ركنا كان حواس أكلت مرة حصول ركنا وجر اللي حصول واليادة تشيس وما في ملك لم يكن لي وان إذا حصول كان متمكيس أبوان جر راول تيمان جر وكتاب راول تكر أنجر وما متى كيس كم راول تيمان جر إيجا مشاورة بونه دو ما مال لجينا إيجا مشاورة بونه والمرء ربي توكلت فلنبدأ نفس مكينا تكتب ونهجم بونه نفس وأن نكون هاجن لأنفسنا كل مكان أنما أتما كرما مولين هاجن ما لمن سيدا وين مخرج كل دارم ولدت مرأني وكنفسك إن يوجم مرة نفسك إن كل سنة أسر كانه وحواس إجارة جندي حواس يتم إجارة ما سند كل من فكتنا جارو ولدت قوامل جو ولدت قوامي وين اللي هندو دوبا إيه نفسك إن مرأني هاجن تكون ما كان هاجن بس هاجم مرة دوبا وان دون كان له وأبو أبو حسن. Eega waan goona jennu kana haa jammarru bisidqi fil kalaam mee duranummaan katummaan xinnummaan sidqi wahuma dubbannu keessatti dhugaa haa goonu dhugama haa dubbannu ilmaan wajjin warra wajjin fira wajjin obboleessa wajjin obboleettii wajjin hawaasa wajjin homa dubbannu kullii keessatti utubaa guddaa dhugaa haa godhannu homa jenne haa goonu bakkuma jennetti haa argamnu saa'ama jenne irratti haa argamnu kalimaan takka kabiisa ta namni lakki yoo sa'a 3 jenne aadaa uummata keenyaa sa'a 4 jenne aadaa isaati malee aadaa hawaasa keenya aadaa hawaasa keenya kijibu kun kijiba haraam shari'aa rabbii keessatti namni kijibu iimaana hin qabu. Sa'a 3 aadaan hawaasa keenyaa sa'a 3 jedhe 4 4 jedhe 5 aadama abbaa kijibuu kana malee aadaa hawaasa keenyatti hawaasni keenya kijibu. Kuni aadama isuma nama kijiba ufillee sa'a 3 jedhee sa'a 4tti dhufe ammallee aadaa hawaasa keenya aadaa isaa lama kijibu. Kana dhiibnee homa goonu kana keessa dhugaa haa jaaru bisidqi fil kalaam homa dubbannu keessatti wal wafaa'i bil ahdi homa jenne haa goonu mee tokkuma tokkoon haa jammarru. Akkanarraa ijaarame yoo kun ijaaramee wal ga'ee bilchaanne eegasii waa godhuu danda'e wal buudi anil qiili akkana jedhee akkas ta'ee akkas godhee akkas kufee makana haa dhiifnu maqaa namaa araada namaa tuqurra qiili wal qaali jechee akkas jedhaa akkas ta'a kana haa dhiifnu kun akka itti hawaasni guddatullee miti. Kun takallufa namni yoo waan dalagu dhabe yaanni isaa gakkufe taa'etumaan odumaan ijaaree odumaan diiga odumaan ijaaranii afaanumaan arrabaan diiguun kun laa qiimata lahu waan hawaasa ijaaru miti qiili wal qaalii kanarraa haa fagaannu walifaadi arraba keenyarraa haa tiisnu araada maqaa namaa kaasurraa arraba keenya haa tiisnu maal jedhan laa yastaqiimu iimaanni mu'mina iimaanni himanni kun gad hin dhaabatu haga arrabni keenya maqaa namarraa gad dhaabatu. أما اللي هاتيسن والمحافظة هاتيسن خير لما نمت غير وقد قيل أما اللي حديثة رسول من نمني مؤمن ركنة كتي هي كدنيا رتي قربا دنيا ربي يوم القيامة تنكا قيامة ربي سبعة. وقد رأى عبد الله بن عمر وديس أن الرسول النبي رحمة أن رجلا لم تك جاء إلى رسول لم تك الرسول في صحابة رسول الله فقال يا رسول الله يا نبي رحمة أي الناس أحب إلى الرجال تمنى ما قال ربي جت مالي جت قافة جنان قال أحب الناس إلى الله الرجال تمنى ما قال ربي جت أنفعهم للناس نما ما واقو إنما غرغاري من غرغاري خيرت غرغاري قال ربي قال نما كل رجال تمنى دوبك كرمان هذا مر من نفس مكان هذا مر وأحب الأعمال الرجال تمتون دلقا قال ربي جت سرور تدخل على قلب مؤمن gammachiisu qalbii mu'minaa tokko gammachiisu kolfisiisu mee kanuma khayri kanaa waan asitti illee itti fayyadamnee waan irraa haasofnu kun asitti illee akka hawaasa itti fayyadamna irraa ijaaramna utubaa dildil irratti dhaabannee ijaaramta akhiratti illee jannata rabbiitti illee ni arganna waan gaggaarii kanaan mee ufumarraa haa jammarru. Kanaafuu eegasii maal itti aanu ثم السعي إلى إصلاح ما وهو نمي بليست هكمل وأنكم بدي حواسك إن تكم كما كإن تكم وأنجل تكم هاتوكم نمي تيبكم تيبكم برتاع في دوبتاع تيبكم وأن برتاع في دوبتاع ويتهم هو بدأ جل وأنكم حواسك إن اللي مجتمع كإن اللي آخر ثم حواسك إن تكم تكم تتافني ومكان هاتولتنو كان ما هاجم ما إيجاسي هو ما نقول أما اللي ثم السعي إلى إنشاء أما اللي ها أمو وأن هواسك أنا قرقار وأن صورة هواسك أنا تلتو ها أفما نما بركمت وقت كنت رها سوانجر أبر رها سوانجر تقم ما كنا وان كان ها قول ما كان أبو إيجاسي مال بالإخلاص فيما نقدم وأن جبدو بد بدو هما دليل كيست كلنا ها رب ما ها قول وان namni hawaasa waa godhe nama rabbii waa godhe namni rabbii waa godhe jannata argata rabbii waa godhu jechuun rabbiin jazaa namaa deebi'a jechuun sawaaba qaba jechuun hawaasa fi khaddamuun homaa dalayne kana keessa ikhlaasa haa goonu haa qulqulleessinu rabbumaaf haa goonu waan dalaynu keessatti ammallee maal goonu eegasii haa tiifannu huma qabnu waan qabnu haa guddifnu mujtamara kan walitti huma qabnu masaajida qabnu kumiitii qabnu kumiitii hawaasa qabnu Biosari gara-gara waan gara-garaa qabna waan maqaa hawaasa kanaa qabu kana hama qabnu haa guddifu itti wal eegnu waan itti wal eeganii eegalu akkas hin godhini akkas hin godhini waan qabnu nama guddifatetu eegasii waan biraa itti gaha waan maqaa hawaasa keenyaa qabu kana haa ima guddifnu kumitii keenya kumitii hawaasa haa guddifnu. Bas kunti hawaasa jechuun kunis nam tokko nam lama nam sadiiti kunti mujtamaati kunti hawaasa kanaati. Waan kana haa guddifnu haa guddannu kun guddinuma keenya ufa guddisuu nama guddisuun kunti masjida haa guddifnu masjida haa bal'ifannu waan kheyrii ta'e silaa waan hawaasa kana gargaaraa kun walitti haa finnu. Kanaafuu yoo akkana goone yoo waan kana nafsee keenya jammarreetiin waa sochoone eegas hawaasa kana waan kanarratti ijaaramna yoo kanarratti ijaarame immoo ijaaru wayituu hin jiru waanuma kheyrii ta'ee nutti mul'atu kana haa guddifnu. والحديث بقية الحمد لله الله والذنب لا ينسى والديان لا ينسى كما تدين كذا وأن جعلهم بدو والذنب لا ينسى ذنبي إن دكتب والديان لا ينسى ربي في دبوك لجميع من الماشي فمن الذي كما تدين كذا. ثم إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اسلنا ديننا الذي هو عصمة امرنا واسلنا دنيانا التي فيها معاشنا واسلنا اخرتنا اليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا حاجة هي لك رضا الا قضيتها ويسرتها يا ارحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا باسماعنا وابصارنا وقواتنا ما احييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا اتنا في الدنيا حسنه هم للطريق مشاعل الانوار هم للنسيم عبيره الفوار قادة رفعوا التميز راية هم في العزيمة همة الأنصار لبناء جيل.